قالتهم أنا سمعتوا كيساني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديك أصدقين كمان سا أنك زي دو ديك أنا تكاتيو ناسو كيساواني ناسو كمان براتي ميتي واني أرى دبچو فدمالي دوغان تينيا ماليف بدي دوغان أورمو ماليف بدي خانه يجون فكينياف ونمان أورمون هررجي الدنيا غماچتي الدنيا رار كاغب مالي لبيتن واحد دوجر وان هدو خام بيتي هنقب نوفنوت الله نافت فكينياف بيتنا نمني ورو دفو السلام غافت دين السلام سار رافودنيتي جرين كارد دي خندنيف permanent resident يجو أتشبود أنا ما خنا فودني ستيزينا غوراني ميري ترتيبه سدين ديمان والله ترتيبه خنا ورو مارجي جلاتن سورة النسيبين ما كذا تين سنهم نمني توكو يو غوسجلو دفانيتي أبلو غوسنجل شيء جان غوسا ولي كبيتي أمبيو أبلو غوسنجل شيء إيه نادعيا جان first step نادعيا دعيني جاني خاني ديمان أما توكو نما خنا قرطن مالف دفعي نخس مال لبي دفعي مال بلسه دفعي أما توكو إيه قرطن بوده ولي كباماس غوساسن أبلو غافة دبرنا دعي سنسن أرجعنا نادبر فدا جان أما توكو قرطني مي يو بدين رمولته ilmo gara rabate gara kabachu di de jani habe to asylum sa dinai te chu yo badin qabanne mo gara si qabanne jani khani de manammas amata lamaf lamma de qoratan malle ega nu khesa du fakami hera sere khanye fudatehi jireenyi sa mal fakata wan jo qoratan amata lama gize fit amalle du fe wali qab ambayyo abalu khanye khagafa dabre gara na da barfatan san arana dala jan يو بدين رمولته غرا شفيته هي جانين يو بدين رت مولن مو سيدل يركدو جانين يرو سم برچوم فدني خانيتي جارتين نمسني ديما فوتي افاني ديبتي علم غوديدا ددان دنگيني ميري خغودي فتا مو ديما ميسن غرغرو من تكتيسن خناچو ما نا دگاچو سن اسالم چو غافچو غافي سي دگيني جانين غرن نا دبر فدان سن green card dechu akam fayda maniti na dana chu sana mo citizen chu stepping sadenu rafu da mebeha ani wan khana gafam biye jirun kitabati barres emma warona fi assalama gafadun arke process khan rabbi naraga himbe ku sandur asumati ni tiruf mo khenyi sanin ko waka khana chala amalle like 2017 osan to ready city Professor Asmaron Fada wala garre Oromon torban in kabuje akasi miti barni kaban jen akamiti je gama baha kana qorate jen hin qoranne nanje dubo Oromo tema wali galchita anje inni na nawa borona qorateti torban in kabu behan na nawa hararge kana mo torban afuri jirabati khas torban afuranu maka ibdan de kaba torban jechi jau takallama sadi afurshan jaha torba torbani wa marfa torba marfato ci torban achira kha torban dura dalota janini torban lamesa addesa janini torban sadesa gobana jani torban afuresa dukkana akasitti afronu maka kabanjen an kana kuban kabuje san qofa mitinjen gama rage kanatti yero lakawon torban kunundi guyan torbanu maka ifdan de kaba فكينياف دلو تيجون توربان دراتيمي توربان درا كم توربا جنريف بيتو تالبوجي بوسن كوباجيريس الكاجما وإنا إرفي جنان توربان درا جانيني توربان لميسا أديسا جانيني أديسو كن بس درا بس بودا ترويتا كرا سلبانا دريتي جاني جرتي توربان سديسا غوبنا جانيني غوبنا مي Ardaduma kurbicha rumasa rawada kadadana areri ballo bati gize telakaw eda harar ge onde kasini jirti nanje ni jirti nje
haareettiin qorachuu qabaa jedhe. Wanni isin jechuun fedhe maal asirratti dhugaa fi abbaa barbaadega. Abbaatu dhugaa fi barbaadetaa jechuun fedheeti. Leebila Oromoon dur irra turte ilaa irratti jenereeshinii keenya hin dhaqqabne. Ka isaan dura dabarre seenee garuu isaan dura hin dabarre. Har'a nuti maal jechuun jirra? Kaan Itoophiyaa faristi jee lakki hin taane Oromoo faristi jaan lakki hin taane Harargee faristi jaa. Leebila kana Oromoon irra kutee ture duraan. Maali makiinaa takka yoo ooftu dhoqqee keessa yoo seente if dura deemuu didde xiqqoo if duuba deebiftee ammas if dura dabarsitaa mire waan akkasii takka arge. Kalee Oromoon namoomatti amana. Ani namaa jaa Oromoon. Osoo akkana gadi hin buusin jechuudha. Sandinnaani isin Itoophiyaadhaaf fudhadhaa jennaan lakkii aan Oromoodhaafiiti. Xiqqoo if duuba siisee jechuudha makiinaa ammallee if dura deebisuu qaba. Nuti Afriikaadha jenna Afriikaa faristenneeti Afriikaa faristira dabarsinee bakka dura abbootii teenya qabatte gartee namaa kaja'u achirra deebin. Ani namaa sadarkaa jiru maaliif hortee ilma namaa achirraa dhufaa mire yeroo lakkaawwate ilmi namaa walitti hin galu. Nuuhitti olii galee achirraa Adami galaa mire Oromoo jenne Oromoo haxabbooti. Xabboo waaqoo daadhii uttee bittee walaabuu jillicha dawaarii oofaa sharaa haad rooboo doodii xabboo mormoor maamma warar waayif dhoodaa marrii galaan waado shankar iram jeebu battaan kanaubaan noobaan kana biyyallaanuuf. Nabiyyallaanuu khalamak lama khayra diyara khamak leel makreel khaanuk anu khaanush anush khashiis shiis kha adam khabiyyeeti. Oromoon akkana lakkaawata. Sanaaf namaa jaanti Oromoon namoomarra qabate jechuudha. Oromoon reefu waraqaa takka asirratti dubbisee waldiddaa araara maal kaja'u. Dhumti lolaa irra fiinxeen lolaa araara jaa Oromoon. Lola booda araaratti amana Oromoon. Habashaan lola booda balleessuutti amanti. Kanaanaa miti kajee qorataa biyya Ingiliiz kan lola Minilikii wajjin lola gama bahaa kanarra raawwatame hundarratti hirmaate Minilikii wajjin. Donald Smith jaanii isaatu jedhe Oromoon lola booda araaratti amanti. Minilik lola booda balleessuutti amanaa. Hawaasa san yoo moo'ee ni balleessa jenereeshina san. Oromoon immoo namni even wanni sin beeytan amma yoo namni lama wal lolee irratti walitti hin dirmatu Oromoon. Yoo irratti dirmachuu dhuftellee aboo dhiisaa haa inni namaa miijaan. Inni namaa miti. Naannoo kudhufoo jaan naannoo biraa deete mutaa balau irra wal yaaman. Oromoon immoo san hin qabu inni namaa miti hija. Dhugaa Oromoo tanaaf bahe. Wanni nama jechuuf ade maali? Leevilli keenya bikkiitti deemuu qabnu nama kajoo irra dhaquu qabna. Makiinaan dhoqqee keessa deegadi duuba deebisanii dura ofuunis numa jirti. Baga deebin Oromoo faristi irratti immoo namarratti deebuu qabna. Kan addunyaa wanni itti caalleen. Kalee assaayilamoo addunyaaf fannuu turte Oromoon. Karaa ambaree funta naa dhagayaa gara naa dabarfadhaa naa dhalaa isin hin geessaniin jechuudha. Araar qaboos akkatti araara buufattu qabdi Oromoon. Naannoo Harargee kanatti namni amma yoo nama ajjeese ajjeechaan gosa sadii taseessa batteessaa fi dhima jaaniin. Taseessa jechuun namni lama wal lolee tokkotti yoo darbatee onni san nama biraa dho'ite. Tasa nama san deemi leebila itti ilaalamuu qaba taseessaa jaaniin. Namni lama magaalaa waliin bahee akka nasiibaatti yoo wal lole achumatti haaluu hin qabne jechuudha. Waan achitti uumamemi batteessaa jaaniin battaluma waan uumame jechuudha. Leebila itti ilaalamuu qaba kunis. Dhima jaanii namni lama wal lolee na eeggadhu jee halkan buuca qabatee takka mancaa qabatee dhokatee gartee itti qophaa'ee nama sanatti taaluu ba'a. Dhimaa jaanii kan. Addunyaallee har'a oomisha sarara ilaalaa jirti akka. Kunis eenyuma beeka. Si galtee namni tokko yoo wal ajjeesallee akkaataa itti dhiiga baafatu qaba. Waan abbaa keetiitti siimu jira beeka. Waan abaabileen ta'e qabaachuu turteen siimu jira. Dhiiga akkamitti baafata. Si galtee namni tokko nama ajjeese tartiiba sadii qabaachiitillee labii kafan imimmattii fi agaajuma jaanii jira. Labii kafan jechuun namni tokko yeroo inni du'e hodii tokko qalanii nama saniin awwaalan. Labii kafan jaanii san booda taaziyaa ta'an jechuudha. Achi booda guyyaa 15 booda loon 15 horii deemuu hin dandeenye warra nama irraa du'e saniif fidan.
imimmattii jaaniin imimmaa warra sanii qoysuuf 15 kun achi booda baatii muraasatti qabataniiti loon irra dhalates akka takkaan lakkaawamaa fi 85 fidanii dhufan. Kana agaajuma jaaniin 85 agaajumaatii fi 15 imimmattii walitti meeqa dhibba gumaan nama tokko hodii dhibbaa Oromoon achirra kaayate. Kuni qarooma abbaan kee halee qabaachuu ture ka'ate irra quban qabne jechuudha. You have to find a lot about Oromos. Waan Oromoo hedduudhaan hafa jechuu fadheetu wanni irraa haasa'uu qabnu. Halee Oromoon akkamitti beekaa yoo akka Oromootti fudhanneetu akkamiin naannoo isaa beekaa. Uummanni hoo Oromoo akkamiin beekaa waan jedhu ilaaluu qabna. Fakkeenyaaf an kan yaadadhu social study kutaa 7 gubbatti akka amma baasanitti jechuu gaafa anjolee achi gubba maal jaa Oromoon bishaan irraa akka dhufe barreessa. Yaada sana abba bareefa barreessitoota uummata Habashaa jechuudha. Oromoonis an bishaan irraa hin dhufee jeeyaman. An bishaanuma irraa hin dhufee jeeyaman Oromoonis. Isaanis beekaati isaan negatiif godhuu fedhan. Garuu dubbiitu dubbii dhugaati dhugaa Oromoo bati. Rabbiin maal jaa Quraanatti innaa khalaqnaa min almaa'i kulla shay'in hayyin jaa. Bishaan irraa waa hunda uumnee jaa. Dachii irraa uumamee dachiin tun bishaan irraa uumamti. Oromoon akkitti amanu duraan dhugeeffata Oromootti dur waaqa tokkootu ture jaa. Waaqa tokko dur ture kophaa isaa. Inni kun bishaan uumee bishaan san walaabu ja'amaa maqaan isaa. Bishaan Waaqayyoon dura uume san. Walaabu kanaatu bakka lamatti bahee. Bishaan gubbaatii fi bishaan jalaa ta'e. Bishaan gubbaa bakka sadii beeti qoloo ittiin Oromoon samii jaan uummanee raba. Qoloo fi duumessa urjii fi kanneen waan hedduu jiru. Ta'ee hagadii kunis dachii fi bishaanitti adda bahee. Bishaan lafaa san keessaa guyyaa bita qaraa uumaan horoo jedhamtu baatee bishaan san keessaa. Horoo jechuun aadama jechuudha. Sigalte bahee mil'uu waaqaatiin horoon san bakka lama bahee jaa Oromoon. Akkana dhugeeffachuu ture Oromoon. Amantii mataa isaa qaba hatti dhugeeffachuu ture. Kanaaf irra duulan uummanni qarooma isaa san jechuudha. Namooma qaba gaa. Ani namaa ja'a mire. Even amma dhiyootan ol deemu jiru maali? Oromoo koo bamaadheeffataa baguddifachaa jaaniitu irratti bandiin bezzaa waan akkasii akka jaan sigalte hinaaffaadha isaa waan hin qabneef. Oromoon ilma dukkee qaba, ilma mitii qaba, ilma guddifachaa qaba, ilma gudeedaa qaba. Sigalte ilma mitii jechuun hadhaalanii firraa darbanii lafaa fuutee guddifattu jechuudha. Yoo raala baate harkitee mitii irra deemtu fuutee guddifatte ilma mitii ilma kiyya jee fudhata. Namooma beekaa. Ilma dukkee jechuun duula ganda tokko deemanii yeroo ganda san cabsan namni ilmoo facaasee fiigaa mire ilmoo san ilmoo diinaati jee ilmoon bofaa bofa jeen ajjeesu Oromoon ilma dukkee jee fudhee maxxanfata. Sigalte ilma guddifachaa hakaree hundana tartiibatti seenan san asaalama isinii masan ha gudeedaa ha jaartii irraa dhale. Sigalte namooma akkanaa kana qabaachuu ture Oromoon. Even ilma funyooti jira. Ilma funyoo jechuu dhageessanii? The unique Oromoo keessa malee addunyaa tanatti mul'atee hin beeku. Oromoo keessa malee ilma funyoo. Ilma funyoo jechuun funyoo ni beektanii mire? Haadha jechuudha. Abbaan kiyya ana qofa yoo qabaate namni tokko dhufee ana na ajjeese. Abbaan kiyya ilma malee hafee bare. Gosatti iyyatu. Gosti tan gosa gurbaa sanii yaamaniiti abaluun keessan hidda nu ciree nu haa adabamuu jaan. Adabbiin Oromoo nama ajjeesanii ajjeesan. Leevila saalanii jechuun akkaataa saalanii. Kana namni kun dhugaadha balleessee haa ajjeefamuu jetti gosti nama sanii gaa. Ana baaxilin ajjeesee mire. Yeroo nama kana ajjeesuuf fannisan ni fannisan. Osoo lubbuun nama sanii irraa hin baane abbaan kiyya dhaqee haadha san irraa mura funyoo san. Nama san fuudhee ilma isaa godhata bakka kiyya buufata. Ati nama ilma kee ajjeese bakka ilma keetii ni buufatta. Leevila himaanitii Oromoon irra geesseetu san ture. Ilaa irratti ilmi namaa irra ga'uu hin dandeenye waan kanatti. Nama ilma kee ajjeese ilma godhachuu jechuun hanqam takka akka nama suuwanneessu agartanii leevilli Oromoo hanqas takka deemi. Kaarra Oromoo xabbaaf jaanii wallaala isaan beetee jibbisuuf irra uuman kanaa miti. Dhugaa Oromoo badee dhugaa haa barbaannu wanni jennuuf tanaaf. Dhugaan Oromoo haa barbaadamtu. Sirna gadaa qaba. Gadaa durallee sirna mootiitiin bulee jira. Even Queen of the era of the Queen jaanii xalaaleedhaan bulee jira Oromoon. Dhalaa shanii bulche.
hoyyoo gotoyyee laliila sooyyee qalloo qasooyyee akkuma manooyyee jaanii dhalaa shanii bulche Oromoo. Wal dura fuudhanii jechuudha. Sirna dhalaan bulchuutillee Oromoon qabaachuu tura. Abiyyilleen karuma san deemu jiran fakkaata. I don't know. So Oromoon qaroomaan guddaa ture. Oromoon waa hundaan guddaa ture. Humanity first jaa Oromoon namoomatti amana. Nama haja. Nama jechuun amma anuma jennaami na. Maa sambattan tura anuma jechuun uumaa na fakkaattu jechuun ija lamaan qaba ija lama qaba. Funyaan hin qabu funyaan qaba. Anuma haja. Hanqa il jaalatu yoo jaalate nama san namooma qabaa jennaan. Namarraa maal dhufe jechuun namooma. Agartan akkaataa uumama Oromoon itti kaayatu. So wanni dhaamu fadhu maali ani Oromoon aadaa gabbattuu qaba. Namni biraa akkana qabuun agarreen dhageenyaan. Immoo dabsanii nutti himu jiran dhugaatii eenyu tana barbaaduu qabna. Osoo wanni fayyadee gaan hedduumne ergaan xiqqoo takkatanii dhaamu fadhu. Leevila abbootiin teenya bu'aa barnootaa jettu abbootiin teenya ni beeyti. Kalee gizee amma ijoollee xixiqqoo taphachiisan. Hibboo hibbakkaa jaaniiti manguddoon gaafatiin ijoollee toora galgalaa kan oli qabanii hibboo jaa hibbakkaa waan akkanaa naa beekaa. Hin beekuu gizee jee maal jaaniin biyya naa kanni. Maaliif wallaalaan maal godhaga biyya isaa dabarsee kan naga. Habeekoo biyya irraa fudhateeti barnoota isaa kanaan deebisaa himaaf jechuudha. Maal ijoollee barsiisuu jiru jechuudha Oromoon bu'aa barnootaa namni barate biyya qabaa hibboodhaan uummatee barsiisuu ture. Har'a nuti leevila sanni jirra hin jiru. Kalee Oromoon beekumsa qaba kalee amma reefu isin hin jeesan beekumsi kun lama. Tokko kadhalootaan qabdu kaan immoo barnoota beekumsaa fi barnoonni adda. Beekumsa gizee jennu fakkeenyaaf namni tokko abaarsa tokko jira ko Oromoon mana nama hundaa jiru kadha geessan waan beetu wallaali. Hawwan maal jaan mucaa waan akkanaan gootu waan beetu wallaali siin hin je'u yaan jala kaaya siin hin je'u. Durnuma jaanii waan beetu wallaali. Wanni ati beetu maal? Dura akka haadhatee garaa baatetti ummaa isaa baatiin daa'imni haadha baraka sanbooda abbaa bara adeera bara eessumman haboo ollaa biraa dhufa. Barnoonni duraa kanaa mire waan beetu wallaalii waan beetu kana wallaaltu. Maaliif kaan barnoota eega waan beetu kana wayyoo itti booda amma torba akkana taate mana barnootaa si geessan achirratti akka ida'aata harkattuuf barnoota jaaniin kana. Immoo har'a maaltu dhufe mana barnootaa gizee deete ilmi namaa jaldeessarraa dhufe nama qaraasanii mire ansanumaan gade ilmi namaa jaldeessarraa dhufe hin dhufne nutti eegsiira. Oromoon immoo ilmi namaa bishaan irraa dhufee jaa. Kuni maali tokko barnoota jechuun katti idaattuumi tokko immoo kawnuma waan bartee kanaa itti wallaalchisanii jira falfala ittiin Oromoon waan obeetu kanaa itti wallaalchisan. Amma nuti barnootaaf dheennee falfalmne gallee jechuu bar jaldeessarraa dhufee nu barsiisan gaa. Das dhugaan Oromoo dhokottee wanni jennuuf kanaaf. Abadan dhugaan Oromoo barbaadamuu qabdi. Ammas nama biraarraa hin eegina. Nama biraarraa inuma hin eegina. Namuu ka viidiyoo kana ilaaluus haa ta'u ka mana taa'ee ilaaluus mee manguddoo na hubbultan hooma gaafadha. Hooma takka isin himan. Waan sanirraa waa fudhattu. Akkaataan itti afaan keenya uumamu akkaataan aadaan teenya hundinuu addunyaarraa adda. Afaan keenyaa addunyaarraa adda. Oromoon maqaan kee eenyu jaami yoo dhufeemni maal jaa maqaan kee eenyu jool bara aboo ati maqaan kee eenyu goostami gurbaa eenyuti jaan hin jaane wanta hin dhageenye manguddoon ammallee aboo ati goostami maqaan kee eenyu ilma eenyuti jaan aadaaf qabnaami amantiittis maal jaa inna khalaqnakum shu'uban wa qabaa'ila litaarafu jaabar akka wal beeytaniifi jaa Oromoo maaliif si gaafata si beekuufi mire qaroomni keenya guddaa ture eessa ture qaroomni keenya guddaa. Arrammo yoo ati akkasii gaafate gosummaa qaba namni kun jaan. Ifiif waan hin qabneef kaayisaan. Ifiif booddee waan hin qabneef abbaa takka abba torban lakkaawatan. Abbaa sadii afur yoo lakkaawwan Oromoo dhufan seexaan noo jaarichuuf irraa dhiisan. Hin lakkaawatan abbootii isaaniitu. So dhugaa Oromootu badee dhugaan Oromoo haa barbaadamtu. Oromoon kalee akka jaaramu amma namni waa'ee konveeshina kanaa namaan na gaafate akkamiin ilaaltaa naan jaan. Aboo an akka nama dhuunfaatti Oromoon jaaramu ittiin gammadaan jeen. Akkuma fedhetti haa jaaramu. Maaliif namni jaarame walitti fiduun ni laaftuudha. Nama faca'e immoo walitti fiduun ni ulfaatti. Adda facaafa. Yoo bakka takka jiraate immoo humna ta'a. Waan fedhe naa jaaramu. Kalee Oromoon jaarraa 11ffaa 12ffaa keessa hedduu irra roorisaa lafsaata irraa fudhatanii amantiin adda addaa amantiin Islaamaa amantiin Kiristaanaa hundi irra dhufti.
eenyurra walalan oromoorra walalan oromoon qabaataa waan ta'eef lafaa fi aadaa fi amantiillee waan qabaachuu tureef isa kana jijjiiruu irratti hundinuu gahee mataa isaanii baatan yeroo kana oromummaan baddee jechuudha. Kana riikavar goosisuuf damdamachiisuuf jechuudha jaarraa 15ffaa oromoon walitti qabame baaleetti walitti qabame akkamtu nu wayyaa akkamitti diina kana ofirraa dhorkuu dandeenya jaaramu murteessuu ta'uu isin himsuuf beeka. Maal godhee sulula riifti vaaliitti kanaatu oromiyaa bakka lamatti adda baasa. Oromiyaa tana gama bahaatii fi gama dhihaatti adda baasa bakka lamatti. Lamaan gamanaa fi kana ituu humbannaa fi sikkoo mandoo jaaniin. Sadeen gamasitti hafe sabboo goonaa hama boorana yennuun kana maccaatuu lamni hawalekkaa jiru kana raayyaa fi asaboo jaanii gama kaabaa warra jiru san. Shan kanatti istiraakchara lafaa qabaachuu ture. Akkasumatti odaa 5 qabaachuu ture. Odaa 5 hin dhageenye. Ituu humbanna ogaa dhufte odaa bultuun qaban. Sikkoo mandoo ogaa dheete odaa roobaa qaban. Sabbo goonaa jedhete boorana bira odaa gaareessaa qaban. Maccaa fi tuulama walakkaa jiru odaa nabee qaban. Raayyaa fi asaboo jedhete odaa makootii jaamuu qaban. Odaa 5 ni qaba. Akkasitti lamaan gamaa fi kana maal jaan barii aantu warra gama barii aanu jechuudha. Warra gama iyyuu sadeenoo maal jaan manitti aduun gizee asii baatu booroon jennuuti. Booroo aanaa warra booroo jiru sadeen jechuudha. Warra barii jiru lamaanii fi warra booroo jiru sadeen. Booranaa fi barii aantutti jaarraa 15ffaa wal jaaree lafaarra Oromiyaa jennuun tana asiin hafe jechuudha Oromoon. Jaaramisi murteessaa yeroo dheeraa maal dhaga'u turre waldaa maccaa tuulamaa waldaa sikkoo mandoo hin dhageenye. Istiraakchara duraanii sanii. Kamtu hafe jechuudha amma waldaa ituu humbannaa sabboo goonaa maccaa tuulamni jira raayyaa fi asaboo. Achitti deebisuu san barbaachisaadha jechuudha. Abbootii teenya qaroomaan nu dursu ture egaa. Namooma waan qabaniif isaan leevilli isaan itti ilaalan gizee hundaa'u namooma waan jiru qabdi abbootiin teenya. Maxxantummaa fi gartee dhabbaabii fi waan uummanni hin jiru kana Oromoo gonkumaa yaadeen beeku. Qulqulluu kanarraa namooma waan jiruuf leevila sanirratti ifaa hubannuu jechuu barbaadeeti jaaramuu yeroo hunda murteessaadha. Yeroo hedduu wanni ka'u maali waa'ee diinagdeetii ka'a. No Oromoon waa sadeen nuu kufee jira diinagdee qofaa miti hawaasummaa hin jaaramne adda faca'ee jira. Jaaramuu qaba jechuun dhaaba siyaasaa jaaramuu qaba jechuu miti. Wal quba qabaachuu qaba wal hubachuu qaba jechuudha. Gurra tokko hawaa hin dhaga'u qabaachuu qaba. Daas jaaramuu jechuun sani. San booda liidarshiippiitti dhufa gaa. Liidarshiippii isa maqaa baafatee caaseeffama godhatee akkamitti akka wal jala deemu ni beeka san manguddoo irraa fudhachuu dandeessan caaseeffama isaa. Ammoo katti aanu ikonomikaalii diinagdeen waan irraa haasa'uu dandeenyu miti waan karaa dheeraati bunaa fi jimaan asii dhiisii kuduraa dinnichaa fi timaatimii fi kanaahu Jabuutii erga nama Mojoorraa Qaallittiirraa Asallaarraa hundarraa Harargee dhiisii bakka hundarraa Oromiyaarraa Dirree Dhawaa dhufa kuduraan gizee bitan baadiyyaarraa kaashi bitan daldaltoonni kan jechuudha. Eega qafiira dhufe booda Somaaleen dhuftee qafiira irraa fuuti. Maaliin fuuti? Liqiin achirraa eegalti. Fuudhanii Jabuutii geessanii gurguranii maallaqa yoo fadhan ni bade jaan yoo fadhe akka bade jaanni maallaqa san gad deebisan. Lakki akkasin goonu nuti maaliif hin daldallee jetteeti naggaadeen teenyeef fi eegalte Jabuutii geessu. Gizee dinnichaa fi timaatimii makiinaan fe'amee Jabuutii dhaqe. Gumruuka Jabuutii keessa tursiisan beekaa waraqaan maarreen dhumne dikiraasiyoonni dhumne maarreen dhumne jaaniin. Timaatimii fi dinnichaan guyyaa lama makiinaa keessa taa'ee jechuun bishaan baase. Aboo kasaarree nuti isaanuma jala dalaganna firraa hin dandeenyu jaan. Teeknikaalii hawaasa keenya torchu godhan jechuudha. Lagni raammis akkamii akka ijaarame akkamitti akka diigames ni beektan. Arra haa jaaramnu jira Oromoon. Amata 27 duruma manguddoon laga raammisettee ijaartee jirti. Booranaa bareeltuu jaanii ijaaranii jiran. Garuu rakkinni jiru maali? Nuutu ifiif wal diigaa. Wal jaarraa hadiigus nuti. Maaliif dubbiin waan beektu wal laaliisanigaa. If baruu qabna. Gaafaan ani if bare obboleessi kiyyaas if bare san booda wal barree jechuudha lamaan. Ani osoon if hin barre yoo isa barbaadeen ta'u. Waan fokkottuu taate jechuudha. Sigalte? So if barbaaduu qabna if barbaaduuf immoo seenatti deebi'aa Oromoon halee akkam ture akkamitti if beekuu ture sigalte? Maalummaa Oromoo kana Oromoo jechuun maali? Gadaa jechuun maali? Hiikan qabu? Maquma akkanuma deemu. Hiikaa qaba hundinuu. Amma Soomaalee yoo ta'e irraa ilmoo jechuun Soomaal. Wayyaanee jechuun shiftaa jechuudha. Amma raayyaa fi asaboo qadamaa wayyaanee jaanin Tigiroonni. Abbootii teenya isaan irraa dhaallee jaan. Nuti daagamaa wayyaaneedhaaf hin jaamallee zeenaa hin faan. Nuti shiftaa lammee isaati shiftaan duraa isaan. Bara 1928 Haile Sillaaseen xiyyaaraan isaan tume egaa. Sigaltee raayyaa fi asaboo jechuudha.
even gaafa xaaliyaan dhufee xaaliyaan gizee biyya irraa deebisan abbichuu dhageessanii tulamaa kan abbichuu nagaa nagaa barreerra marmaariini achituu nagaa nagaa qoreensi waraanii jaan wallee keessatti abbichuun san goota xaaliyaanii wajji duuluu ture xaaliyaan deebisuuf deemu ture Oromoo raayyaa fi asaboo immoo xaaliyaan kana jaalatanii Haile Sillaasee dha'uu turan maaliif isinii fi bulchuu qabdanii hoodhaa qawwee jee xaaliyaan dantaasaa fadhullee isaan sossobuu ture isaanis mirga isaa argachuun isaaniif ona turte abbichuu irra ajjeesee isaan Haile Sillaasee ilma Tafarii Boqonnaan guddataati innis gamuma kayya deebi'a Mangistuu Hayilamaariyaam waldee ayyaanaati innis gamanuma dhufu ilmi Yaasuu ilma Muhammad Aliiti wallo Oromoo magal Oromootu Oromoo diigaa jaameeti maqaan hubaasan immoo reaalitiidha arra nuti ilaaluu qabna gaa dhaloonni ammaa kun akkamitti if barbaada Oromummaan kalee Oromoo jennu nama tokko yoo waan manguddoo keessa waan jiru tokko seeru namni tokko yoo garaa qulqulluu ta'e aboo inni kun Oromoodhaan saajaan nama biraatti illee ta'e barfadhu Somaalee fudhu Amaara ta'u qulqulluudha jechuu that the meaning of Oromo qulqulluu jechuu wikka biraan qabu Oromoo ni beektanii filter godhu jechuu Ormeessuu jechuun qulqulleessuu jechuu Oromoo jechuun qulqulluu jechuu daasiiti Gadaa jechuun akka uummanni gaafii daajanii no afaan Oromooti nuuf himanii afaan Oromoo gadaa gaadii ni beektanii horii gizee aannan irraa ilman miila isaa haadaanidha ni gaadiyan gaaduu waan takka eegumsa sirna eegumsaa jechuu bar sirna gadaa hoggaa jennu gaada jechuun si galte waan definition biraa ittiin uumanii nu himanii miti kun waan abbootii teenyaati so we have to find the truth jechuu fedheeti isin dheeradhee galatoomaa umrii gaarii qabaadhaa. Nama akkanaa kana fa'aa hunda qabna onnoo nama seenaa hedduu beeku jajjabeessinee of dura keenyee jala deemnee irraa katabatuu qabna waan kan namni akkana seenaa teenya beeku nu keessan hedduu miti dhugaa wal jajjabeessuun gaarii tartakka harka dhaafme please. Kanatti aansee programma bareedaa tokkoon isinii qaba.